Barsiisisu. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya ka bakka marra jiran, ka biyya jiran, ka ala jiran, salaamni Rabbii isinitti haa jiraatu jedha. Ka qalbii irraa ka'e, ka jaalala irraa ka'e isin marattuu haa jiraatu. Akkuma eegana ammootu waan Rabbii dalaydan kanaan Rabbiin ammootu isin bira haa jiraatu. Obboleeyyan keenya tokko lama osoo hin jedhin, ala yoo jennu ammootu ka biyya eegana Orobbaa jiru, ka biyya Ameerikaa jiru, ka biyya Ingiliz jiru, ka tokko tokko biyya Asiyaa jiru, ka Afrikaa jiru, marumaan jenna, bakka nama sooftii keenya dhaga'u kanaan nageenyi Rabbii isin irratti haa jiraatu. Ganamaaf galgala irratti, halkanii guyyatti nagaa Rabbii keessa jiraadha. Rabbi isin bira waliin haa jiraatu. Hasanaanni isin dalaydan munaasabaa eegana marata sheeka kennaati. Sheek Sa'iid Abubakar Addaa'i Kabiir sababaa inni eegana isaan gargaaruutiin nullee du'aa'ii guddifnee isinii goonee jirra. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi isin haa tiisu. Dalagaan teessan ammoo dalagaa Rabbi jaalatu Rabbi haa taasisu. Rabbi isin haa duroomsu. Amma gazzabni nu bira jiru kuni, ka amma arginu kuni, biyya Ingiliizirraayi. Ijoolleen teenya achi jirtu karaa lamaan eegana ammootu nu ergite. Amma baankitti karaa lamaan nu ergite. Karaan tokko Ingiliizima sanirraa waasixaa obboleessa keenya, ilma keenya Abdurrazzaaq Sheek Abdullatiif Muhammad Saanii karaa isaatiin nu ergite. Wanni isiin ergite immoo 252,052. Kanaayyuu kun Sheek Abdurrazzaaq isa kana. Obboleeyyan inni waliin jiru illee hin jiran, dargaggoon keenya waliin jiran. Kun amma kan mootii baankii baasanii ganzaba kana amma du'aa itti godhaa jira kana nuun jedhan. Akkuma san Ingilizii marraa eeganaa waasixaa Ahmad Yaasiniin 22,795 erganii jiran. Wanni akkanatti ammootu jibbanii dayfa ofii jedhaniif sheeka keenya jaalatanii isaan ammootu Rabbi nu haa aafiyu saniif erganiitiin hin jiran. Sun ammoo karaa kiyyatti ergame. Ana Abdurrahmaan Adam Muhammad karaa kana waasixaa Ahmad Yaasiniin warri ijoolleen teenya ilmi Abdurroofaa, amma maqaan isaa afaanii na badee, eegana ammoo ijoollee achi jirturraa guuranii waan tokko tokko nu yaadachiisanii, warri achi keessa jiru sun ammoo nama ammoo madiinaa isaan keessa jiran san warra ammoo nama dadhabii kanumaa wajjin, dadhabbii kanaa wajjinu dayfa ofii ammoo ergan jedhanii 22,795 isaanillee ergan. Akkuma karaa ilma keenya Abdurazzaaq Sheekh Muhammad Saaniitiin 252,000 ergan, akkuma kana Ingiliizirraa ergame. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi isin haa tiisu. Alaa mana keessa Rabbi haa tiisu. Ilmaan teessa Rabbi haa tiisu. Eeganaa waan baataniif, biyya teessanii waan baataniif argattanii warra galu Rabbi isin haa taasisu. Warra nagaan biyya teessanitti deebi'u Rabbi isin haa taasisu. Milkaa'ee diiniif duniyaallee milkaa'ee Rabbi walitti isinii qabee warra galu Rabbi isin haa taasisu. Akkuma san ilmaan teenya bakkuma jirtu maratti, bakkuma amma akka biyya ani laakka'ee kana mara jiran, du'aa irra jiran, eeganaa harkaan ammootu duniyaa ofii kennutti jiran, Rabbi isaan haa tiisu. Alaa mana isaanii Rabbi haa tiisu. Duniyaa isaanii Rabbi haa tiisu. Eegana aafaata waan biyya keessa jiru keessa irraa Rabbi isaan haa tiisu. Rabbi ammoo isaanii haa anjessu. Warra aanjaa dhabeellee Rabbi haa anjessu. Warra aanjaa qabuufillee ammootuyyuu Rabbiin ammootu barakaa keessatti haa godhu. Barakaan diiniitiif duniyaallee isaaniif haa argamu. Eegana ammallee jabaadha. Nullee du'aayitti jabaanna, ammallee jabaadha. Isheen illee nu wayyaa'anii jiranii. Eegana ammootu waan isaan nu wayyaayaniif nu Rabbiin keenya galanni Rabbiitti haa jiraatu. Rabbii keenya galatoonfataa. Isinillee ammootu baada Rabbii keenyaati isinillee shakkaraa. Namni nama hin shakkarin Rabbiinillee hin shakkaruu jedhan. Kanaaf jecha wanni isin harkaan qabattan nuta barakaa isinii haa taatu. Duniyaatti illee akiratti illee Rabbi barakaa isinitti haa godhu. Warra ammoo ganiimaa guddaan biyya ofiititti deebi'u Rabbi haa taasisu. Ilmaan teenna, dargaggoota keenya, ka dhiiraallee ka dubaraallee, warra ammootu sheekaaf yaadda'u, shamarran illee, eegana ammootu namni ulamaa, warri hayyoota keenya, warri ammootu eegana dargaggoo keenya, dargaggeettii keenya, warri isaaniif halkanii guyyaa gurzaa bulu, Rabbi barakaa isaanitti haa godhu. Alaamana isaanii Rabbi haa tiisu, imaana Rabbi isin haa kammalu, eegana akirri keessan isin haa tolu. Akkuma sheeka keenya ammootuyyuu eegana bira dhaabattanii isaan har'a ammootu eegana nu wayyaayan kana, Rabbiin ammootu akira keessanillee Rabbi tolchee imaanaan Rabbi isin haa kammalu isiniin jedha. Eegana ammootuyyuu Rabbiin nu mararraayyuu haa jaalatu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.